Sagalee Maama Saalii akkam gootu intina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan, akkam jirtu? Nagaadha. Mee ergaan koo kun hin dhaga'ama? Sagaleen koo kun yumkin زوم عرض العرفة ما لم بك والصفا هو مجا بحري لفا urjii samaa irraati yeroo alkaayinaati yennaa kaanu yaa jamaa sa'aatiin 12 yennaa achi geenyu 2 dhaynee buune Jiddatti yeroo alkaayinaati katamaan isaan bal'ataa, harongaadee danataa, bicaa fadii maqataa, ampooliin korrentiiti yeroo alkaayinaati. Akkam jirtu? Nagaadhaa obboleewwan kiyya? Ulfaadhaa, galatoomaa. Bakka jirtan maratti ergaan dhaamsi bareedduun lagaaf laggeen ceetee, gaarran sulula tarkaanfattee isin dhaqqabdu isiniin jecha. Bahar gamaa gamana warri jettan, faaruun kan Rabbiiti gaa. Rabbii yawwanaan nu gahe galatoomaa, ulfaadhaa. Akkam jirtanii? Nagaadhaa? Rabbiin caafiyaa keessan, caafiyaa nama caafiyaa ofii ofirratti beeku, nama kenna Rabbiin isaa kenne ofirratti beeku illee Rabbiin nu haa taasisu isiniin jecha. Insha Allah, nutiin kun akkamitti jirra garuu? Mee akkatti jirruufuu numa jirra. Arra geenyee khayrumaa fi waan hunda keessaa khayrumaa fi namni yoo nun tuttuqinii hin rafna, akka nu rafnee nafne jecha. Tarii Rabbiin khayrumaa fi wanni tuttuqaan jiraataa, wanni masaajida tuqaa, wanni maslaha Islaamaa tuqaa, wanni madaarisa tuqaa, wanni hawaasa keenya nagaadhaan jiraatu tuqaa, wanni mahalli nuti diinii isaaf jiraannu sana nu jalaa tuttuqu marti isaatu fi nu dammaqsuudhaaf, nu kaasuudhaaf malee Rabbiin keenya abadan ummata keenya kana barayyuu hin miidhu. Rabbiin keenya miidhaa miti, Rabbiin keenya zaalimaa miti, Rabbiin keenya nun zallamullee. Rabbiin keenya Rabbii nu zallamu miti. Maaliif jennaani, inumaahu yeroo inni wanni akkasii, wanni nuti ifa seenee yeroo nuti jennu lakkisaa, akkasinitti seetanu miti nuun jechuun kun, yeroo nuti karaan dada labbaa bareedaa gaarii qajeelaa seenu lakkii mattuma waa dubbiin akkasii miti Rabbiin nuun jechuun kuni inumaa nu dammaysuufi malee hammeenyaafi miti. Hammeenyaafi miti. Itti dammaqnaa, itti fayyadamnaa, Rabbii keenyaa walitti hidhannaa. Akkuma beekamu bara jahan darbe, shanan darbe, jahan darbe gaafa bakka hin jirre jiraachisuudhaaf muummichi ministeeraa Itoophiyaa Mallas Zeenaawiin dhimma Ahbaashiitiin wal qabatee Arsii fi Baaleetti quba qabee, በአርሲና በባሌ አካባቢ የተገኙ jedhee waan hin jirre jiraachisee addunyaa irratti ummata keenya, hawaasa keenya miidhaa qalbii isaa keessa kaayyatee, miidhaa qalbii isaa keessa kaayyatee egeree waan akkuma jara abbootiin keenya, akkuma kaleessa abbootii keenya irratti waan hojjetaa turan. Kana jechuun numa jira. Hawaasni kaleessa ummata keenya irratti waa godhaa ture sun akka jarri ilmaan qaban nu agarsiisa. Akka jarri kaydii kaydiin jaraa, wanni jarri dhiyoo kana naannoo Amaaraatti hojjetan nu dhiifama, neetworkii keenyatu adda kukkutaa jira natti fakkaata. Tarii neetworkiin na jala dhufee laata? Bicuu gandan jiru, ganda biraatiin jira kanii fi neetworkiin na jala dhufee wannan jedhuuf sana. Hawaasa keenya, galatoomaa, ulfaadhaa. Wanni kana jedhuuf, wanni naa hubachuu qabdanu, gaafa jarri, gaafa inni Mallas Zeenaawii qubatti qabee በአርሲና በባሌ አካባቢዎች mee Rabbii jedhaati, Afgaanistaaniidhaa ka'eetii Baalee Farsiinuu jalaa dhufe moo? Maaliif jennaan, na Harargee himate, Arsii himate, Baalee himate, ittaanseeti maayyii irratti በዚህ በምስራቁ አካባቢ wanni inni jedheef, yeroo baay'ee harakaan sochiin dhibeen cunqursaan hawaasa keenyaatu naannoo sanaa raayyi naannoo moggaa xarafa naannoo dura dammaqe waan ta'eef, midhaan dura bilchaate, midhaan dura bilchaate immoo simbiratu nyaata, beekamaadha. Akkuma Waaqoo Guutuutti dhabnee, Jaarraatti dhabnee, Huseen Boneetti dhabnee, namoota dura dammaqan itti dhabne sana, naannoon dura dammaqe, naannoo yeroo baaree dura dammaqu kuni dura dammaqeera taanaan dura ka'a. Dura ka'a taanaan dura mul'ata. Dura mul'ateera taanaan, utuu dhiya quban qabin, utuu naannoon adda addaa quban dammaqee jedhe, dafee midhaan dura bilchaate simbiratu nyaataa jedhama. Dura dammaqa. Kanaaf isii sana nu jalaa dhahuudhaaf jecha, hawaasa keenya, wallahi alazim, takkaa takkittii warri kaydii nutti yaade, wannan isinii himuu barbaadu, warri kaydii nutti yaade, hamaa nutti yaade, sherrii nutti yaade, takkaa milkaa'ee hin beeku. Hin milkoofnes, hin milkaa'us, milkaa'ees hin beeku warri kaydii nutti yaade. Inumaahu nu warra itti yaadameyyuu wayya hamma nama jechisiiftu taati lubbuun. Maaliif jennaani, sherrii namatti yaaduurra, warri sherrii namatti yaadu rafee hin bulu. Warri sherrii itti yaadame wayyaa bara. Jaaniba waan amantii keenya irratti gahaa jiru irraa kan hin dubbataa jiru, numa dammaqfachuuf malee waa biraatiif miti jechuudhaafi. Osoo silaa Makkaan keessatti ergamaa Rabbiitti bu'uu baatanii, wanni isaan abiyootiin sun dhoohee gara Madiinaatti gadi tamsa'ee addunyaa akka ta'e qaqqabu hin qabu ture silaa. Utuu amantii kana Qureeshiin qofti fudhate, silaa amantii Arabaa ta'e hafa, dhufee nu qaqqabuu hin danda'u silaa. Utuu silaa Abaa Xaalibii fi Abdulmuxxalibii fi warri gosa isaaniirraa lakkaa'amu sun silaa amantii kana qabate, amantii gosaa ta'a. Utuu silaa Makka guutuutti akkuma isaan dhufaniin itti amane, Bilaal agabuu gala ture. Maaliif jennaan, qadriin isaallee hin beekamu. Rabbiin quduraa isaa keessaa akka diiniin kun diinii addunyaa ta'e gochuudhaa jedheeti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Bilaaliin Habashaarraa kaase, Hamzaa Qureeshii keessaa fuudhe, Abu Ubaydatu ibn Jarraa, Hamzaa, Abu Bakrii, namoota gurguddaa Qureeshii keessaa fuudhe, Ammaar ibn Yaasiriin Fursiin, impaayirii Fursii irraa fuudhe, Suheebiin Ruumii irraa fuudhe. Wanni Rabbiin itti kenneef, diinii kanatu diinii addunyaadhaaf dhufe malee diinii gandaatii miti, diinii bakkaatii miti, diinii Makkaatii miti jechuudhaaf addunyaa kanaan ga'ee. Achumaan dhiibbaan sun itti argamee jennaan, yeroo dhiibbaan sun kaasu furmaata fide. Furmaatni sun maslahaa guddaa ta'e, diiniin dagaagee bargaagee addunyaa kana wal ga'e. Warri diinii kana irratti yaadu, elaa akkuma isin beektanu, namoonni 25 kan duutitti murteeffame, nama tokkittii qofittii keessaa ba'e malee, warri sana keessaa namni 24 biiriitti tarame. Gaafa sanas, gaafa Qureeshis jechuudha, biiriitti tarame. Biiriin itti tarame sana nu dhaynee laalleerra, Badrii dhayne, ija keenyaan agarreerra. Yaa jara keenya, namni nutti bu'ee takkaa takkitti hin milkoofne. Maaliif jennaan, yoo nu Rabbii wajjiniin jiraanne, Rabbiin keenya nu wajjiniin jira. Yoo nu zulmii wajjiniin jiraanne immoo, zaalimaa fi zulmii fi shayxaanaa fi warra zulmii gargaaru wajjin jira. Akkuma warri zulmii hojjete warra zulmii hojjete itti hidhatu. Mee ilaalaa, warri zulmii hojjete hundi warra zulmii hojjete itti hidhata. Warri Rabbii isaatiin waa hojjete garuu akkuma Rabbii isaatti hirkatetti addunyaa kanarraa gala. Warra addunyaa kanarraa Rabbii isaatiin waa hojjete galu Rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan keenya, namni nutti bu'e takkaan milkoomne. Yaani mee ilaalaa isin. Atsee Yohannis kan ulamaa nama Boruu Meedaatti nama 19,000 fixe sun, Atsee Yohannis mataan isaa muramee matammatti gale. Mee ilaalaa, biyya keessatti illee qabaramuu hireen arganne beekaa. Biyya keessatti illee awwaalamuu hireen arganne beekaa. Mataan Miniliki iita'ee, juzaamaan tortoree, raammoon garaa raammoon itti yaa'ee, qaamni isaa tortoree, jiraan isaa jibbamee, sirbattii tokko kan jarri baafatan tokko, harka isaa siiqoo baaxaa keessatti dhoskuudhaa jedhanii bar, gar tokko harka tokko hin duuchan turanii, harka isaa isa mirgaa kanatu ciramee dhume jedhanii, harka isaa tokko hin dhoska. Dhoskuudhaa jedhaniiti sirballee gizee sirbanu, aadaa jaraati gaa, aadaa jaraa gizee nutti agarsiifatanu, waan gurraattii sana keessaa wanni jarri harka muramtuu tokko akkana akkana godhanuufi kan Minilikii aadaadha malee harki isaa waa ta'eetii miti jechuu fakkeessuudha jedhaniiti. Garuu kan isaa harki akka Rabbii ta'eetii ciccitee, juzaamaan Rabbiin isa fixee, otoo inni duniyaadhaan jiraatu guyyaa 4 xiraa'ee gatamee ka'eetii maayyii irratti jechuudha. Du'ee owwaalame. Rabbi nurratti hin dhiifne ree. Alhamdulillah, baga kee taane. Wallaahi kee nu taasifadhuu, kee taanaan waan taanu ammallee yoomillee. Hawaasa keenya, hawaasa kabajamoo, hawaasa bahaa, hawaasa dhiyaa, hawaasa kaabaa, hawaasa kibbaa, roorroon nurra ga'u hundisaa nu yaachisa. Roorroon dhihaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon uummata keenya ilma namaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon hawaasa keenya irra ga'u immoo daran nu laalessa, nu madeessa. Akkuma beekamu, Teediroos Dubartii tajjeefte isa jarri of ajjeese xiyyiit xaxxaa jedhani. Onnee maalii qabdi onnee ittiin of ajjeeftu? Dhiira onnee qabdutu of ajjeefti bar. Of ajjeeftutu onnee barbaachisaa bar. Yoo illee rabbiin wallaale namni of ajjeesaa jedhani. Of ajjeesuun garuu onnee taajoma. Of ajjeesuun onnee taajoma. Wallaahi alaaziim akkasi. Dhiira onnee qabdu onnee maalii qaba? Warqituu moo maal eenyu isiinii isiin inni of biraa qabu sun isiituyyuu xaa godhee lafa buusee seenaan dhugaan akka kanaa seenaan inni jedhi tolfatan garuu inni jedhi tolfatan of ajjeeseedha. Inni jedhi faabirkeetii godhanii ofii isaatii ofii jaraatii warshaa jara warshaa haasaa jaraa keessaa kan ba'e of ajjeeseedha. Yaa of ajjeese of ajjeesee dhiise. Teewdiroos akkasi Minilik akka amma jennee kanarratti du'e mee ilaalaa hubadhaa. Rabbi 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 jedhaati mee ilaalaa hubadhaa. Hayila Sillaaseen inni hizbaawi nuuroo oomishee gadi qabuu keessatti akka hawaasni keenya hin baranne namni maqaa Muhammad qabu akka mana barnootaatti hin galmeeffamne yoo qabaatee jedhe immoo amantii isaa yaada isaa kaayyoo isaa qabatee akka inni seenu godhee kan hawaasa keenya irratti hojjetaa ba'e Hayila Sillaaseen mataan isaa ofii isiitii Inni waa barsiifataa ba'e darasaa isaatiin jedha. Maqaa darasaa illee balleessuu ta'a. Darasaa illee hin jedhu iyyuu barattoota isaa jechuutu irra gaariidha. Darasaa jechuun kun nu biratti afaan isaa tokko haa ta'u malee hiikaan isaa tokko haa ta'u malee kabajaa qaba. Kanaaf barsiisota isaatu fuudhee mana fincaanii keessa buusee achitti galaafateen fincaan dhugdee duute isiinis. Kaydiin nama mee fir'aunuma irraa jalqabaatu iyyuu yaadame hawaasa sana booddee zulmii nama irratti hojjete hundasaa akka inni itti du'e akka jarri itti addunyaa kanarraa gale warri ilma namaa kanarratti roorroo yaadu hamtuu yaadu takkaa takkitti milkaa'ee duniyaa kanarraa hin galu wamin ajaa'ib dargiin hamminni ittiin of fooliyamee wanaa mariin jara warri hojjete hojjete addunyaa kanarraa gale laakiin namni silaa seera du'a seera isii bade malee isiin mataa isiitiif jirti Mangistuu Hayilamaarami Amantiin isa kanaa isa sana hin jedhu. Maal jennaan amantii miti haajaan isaa. Haajaan isaa amantii miti. Ee jennaan amantiin hin jiru jechuudha. Amantiin hin jiru jechu. Ilaal jarri kaan kan ofii guddifteeti nu kana gadi qabdee harka tokko nurra ciqilfattee addunyaan nutti addunyaan eega gaafa Portugaalii fi warri Imaam Muhammad ajjeese sun eega gaafa jaratti hidhataniiti har'as footoo Puutiin fudhataniiti hiriira nagaa ba'u argaa jirtu. Haa ta'u baroodha baga bahanii rakkoon qabu maaliif jennaan eenyummaa jaraatti keessan agarra. Akkuma beekamu Mangistuu Hayilamaariyaam amantuma kana cufa yeroo Mangistuu Hayilamaariyaam keessa ummanni Islaamaa waraanatti makateeti leenjifamee waraana dargii ta'ee namatti dhukaasee akka ajjeesuu danda'u ofitti meeti kan inni gale. Ummata Oromoos ummanni Islaamaas akkuma kana dhaqeeti dhaqee wajjiniin leenjifamee maqaa Muhammad baatee maqaa maalii baatee roorroo qabaatu qabaatullee laala mana wal caala laala dhaqee keessa galee waraana fedhe keessatti hirmaatee dhaqee lola lolee dhukaasee ajjeesuu akka danda'u ofitti himee baree muuxannoo irraa argateeti kan inni gale. Faayidaan nu fayyadamne waan dinqiidha bar. Gaafa sana keessa dirqamaan namni barnootatti galee barnoonni numaa inni gaafa duraa balfamaa ba'e amma immoo humnaan akka inni galee barsiisu waggaan 17 sun wanni inni hojjetu wanni inni balleesse sana hunda maaliif jennaan uummata Oromoo namni hamma isaaf miidhe hin jiru waan ta'eef hamma sana immoo namni uummata Oromoo miidhe beekaa keenya Hayilee Fidaa jedha eenyu jedha namoota gaggaarii biyyi qabdu fincilaa kooti na faallaa dhaabbattan jechuudhaan namni hamma Mangistuu Hayilamaariyaam nu miidhe hin jiru biyya keessa jiraachuu hireen arganne isiinis baatee biyya alaa teessi hamma umurii isii guutuu biyya ofii hawwaa jiraatti malee hin galtu abadan abadan biyyatti akkatti galtuu hin qabdu maaliif jennaan hin galtu waan isiin hojjette irra guddaadha waan ta'eef mee ilaala Mallas Zeenaawii kaydii hamtuu fudhattee gadi baatee ummata keenya irratti abaluu fi naannoo abaluu naannoo abaluu naannoo abaluu Arsii fi Baalee fi Harargee jettee maqaa dhooftee jennaan ummanni keenya yaa Rabbi sitti deebina jedhee du'aayii itti kadhatee du'aayii itti kadhatee jennaan Rabbiin keenya subhaanallah eega gaafa inni Baaleef Arsii akkabaabii yemmiganyuut eega gaafa jedheeti takkaas nagaatti hin deebine achumaan Rabbiin mataasaa qabee mataasaa keessatti dhiigni dhoohee qillee ciniinee du'ee addunyaa kanarraa gale seenaa galmeeffatee deeme. Seenaa galmeeffatee deeme seenaa mataa isii galmeeffatteeti kan isiin deemte. Uummata keenya hawaasa keenya bal'oo har'as rabbiin qabna nuti. Yeroo kamiinuu nuti takka nama irratti hirkannee hin beeknu. Abbaan barbaade gara kanaanis gara sanaanis bahee nuti rabbii keenya irratti hirkannee deemna biiznillaahi ta'aalaa. Kan rabbii haa taanu kan rabbii taanaan waa tokko illee hin taanu biiznillaahi ta'aalaa har'as ta'u egereen keenya diinii keenya irratti uummata keenyaaf roorroon ilma namaa kamiinuu amantii fedhe haa qabaatu. Amantii Islaamaa haa qabaatu, fedhu Nasaaraa haa ta'u, fedhu Kiristaanaa ta'u, Pirotestaantii haa ta'u. Roorroon ilma namaa hundi roorroo keenya waan ta'eef, nuti warra roorroo namaa roorrifamu, nuti warra roorroo namaa laalatu, nuti warra qimmiidaa namaa dhukkubsatu waan taaneef, akkuma kanatti yaada egeree keenyaaf warra bakka qopheessaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa keenya, wanni nuti dhaamsa keenya irratti dhaammachuu barbaannu, hamma yoomitti kadhataa taanee diinii keenya irratti waan tuqu adaraa nun tuqinaa jedhaa jiraata? Yennuu jarri immoo nu dhiisan immoo hee ishoo gammadaa amma yoomitti jiraannaa miti. Wanni nuti ala teenyee harka rukunnee filachuu qophaa qophoofnu hin jiru. Mee hawaasa keenya keessaa hayyoonni mari'adhaa, akkamitti filmaata kana keessaa qooda qabaachuu kan yaada mo'ataa jedhan jedhinu, yaada mo'ataa fudhannee gabbaannee, yaada gaarii biyyaaf ta'u, hawaasaaf ta'u, nagaaf ta'u, lafaaf ta'u, namaaf ta'u fudhatee gadi bahuun dirqamaa dirqama waan taateef, hayyoota keenya warri kennama kanaa Rabbiin isinii isin biraa qabu of qopheessaa isiniin jechuudha manna. Jazaakumullahu khayran. Jamaal Aliyyii meemee yaada gabaabaan qaba jedha. Shi jazaakallahu khayran. Mee Jamaal Aliyyi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen keenya egaa dhaamsa ni fixe. Obboleessa keenya Raayyaa hin hambifne. Sharriin yeroo hedduu kheyritti deebiti. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti laa tahsabuu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Sharrii hunda sharritti hin fudhatinaa, kheyritti isinii deebiti jeetti. Roorroon biyya teenya keessatti akka Islaamaattis akka sabaattis biyya tana keessatti fiffilanii namarratti oofaa turan gara galtee gama kheyriitti deebite irra hedduun siidha. Ammallee akkasumatti deebite jechuu yaanna. Dhiibbaan naannoo keessaa filatee, saba keessaa filatee, amantaa filatee namarratti hin bobbahan gamarra kheyriitti jijjiiramuunis ni mala. Akkasumatti itti ciniinnannee itti tarkaanfachuu qabnaan jaa. Dubbii maayyiirra obboleessi keenya Raayyaan dhaame kana irra deebi'ee hoggaan dubbadhu, ulamaan Islaamaa, Islaamni akka addunyaatti maaliini Islaama keessaa addunyaa keessaa maaliin boodatti hafee jedhanii hoggaa lakkaawan, adda durummaadhaan qabxiin isaan irra deddeebi'anii lakkaawaa turan siyaasa keessaa fagaachuudha, siyaasa keessaa hafuudha jedhan. Mana keessa nama mana keessa jiru mana keessaa ala baatee fi alaatti ol boo'urra, alaa ol kadhachuurra, keessa teessee tun tiyya, tun teeti, tana wajjin qabna jettee yoo wajjin keessa jiraatte irra bu'aa guddaa qaba. Kanaaf hayyoonni keenya warreen baratan jijjiirama biyyattii kan dhufu jiru kana keessatti isaan ifii fidanii jijjiiramni isaanirra dhufu osoo hin ta'in, akkuma jijjiirama Islaamninis hirmaatee tokkummaan hawaasni biyya tana jiru wajjin fide sanitti, firii jijjiiramaatis wajjumaan nyaachuu ta'uus, wajjumaan jiraachuunis cufaa'u Islaamni keessatti hirmaachuu qaba. Irraa hafuu hin qabnu, alatti hafuu hin qabnu. Hawaasni bakka hundaa wal mari'atee waan isa fakkaatu, waan mirga isaa hunda Bakka isa keessa fakkaatu. jiraachuu qaba. Bakka isa fakkaatus keessa Islaamni akka nama ala jiru, akka yookaan jiraataa biyya biraa, akka jiraataa lammaffaa, lammii lammaffaa ta'ee jiraachuun qabu biyya tana keessatti. Dhimmi kun nama yaadu hunda, nama Islaama ta'e hunda isa haa yaachisuu jenna. Dhaamsa gabaabaan illee kanumaan itti hidhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaa akkasii maayyii irratti namoota namaan waa jedhanuuni waan jedhinaani, waan barbaadana jedhanu, namni wama of biraa qabu namaa kenna. Inni waan nuun jedhu haasichatu isa fakkaata. Dubbiirra ilmarra dubbiitu abbaa fakkaataa jedhama. Wama isaan fakkaatu nuun jedhe waan ta'eef, rakkoo tokko illee ittiin qabnu nu. Waan barbaade jedha. Maaliif jennaan, of dubbata namni kun. Inni waan namaan jedhu of dubbata, rakkoo hin qabu. Kana qofaa miti bar, guyyaa kaleessaaf dheengaddaa Ahmaddiin Jabalee Photoshop godhanii harka dubartiirra kaa'anii, kan qoomninii fi mataan isaa waliin fakkaanne, inni fuulli gamni gubbaa magaala, gamni gadi adiidha. Uffatuma akkasa uffatee hin beeku, ana wajjiniin jira ijoollummaa isaarraa jalqabee, fakkeessanii kaasanii. Maaliif jennaan, namni namaa fi namni namatti yaadu karatti namatti yaadu numa qopheeffata waan ta'eef, hawaasa keenya galatoomaa, ulfaadha. Namoonni namaa waa jedhu waan of biraa qabu namaa kenne waan ta'eef, haasaa isa bira jirutuyyuu isa kana, waan isa bira jirutuyyuu waan hammattiinuma inni namaan jedhu sana. Kanaaf kun isin dhibuu hin qabu. Jazaakumullahu khairan, ulfaadha, galatoomaa.